Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Kun mana olii miidiyaati. Har'aa keessummaa mana olii miidiyaa ta'ee qabannee kan dhufne faarfataa Wandimmuudha. Amma dhuma sagantaa keenyatti nu waliin tura. Tolee, ani maqaan koo faarfataa Wandimmuu Kabbadaan jedhama. Dhalootaan Wallagga Lixaa Qillee Wallaggaa baadiyyaa Aboote jedhamtu tokko keessatti dhaladhe. Garuu as kunoo amma Finfinneen jiraadha. Asumattan guddadhe jechuudha. Umurii waggaa 12 ta'een bahee achi. Namatti tola. Egaa faarfataa Wandimmuun gooftaa yeroo kam argattee yeroo kam tajaajila jalqabdeeti? Ani dhugaa dubbachuuf xiqqummaa koo ta'ee yookiis mucummaa koottanii gooftaa kana argadhe. Umurii waggaa 12tti na argatee erganii amanee ka'ee faarfannaa tajaajilaa faarfannaa inuman jalqabe jechuudha. Kanaaf walumaa gala umurii waggaa 12 ta'eeti kan jalqabe. Mee yeroo ati faarfannaa yookaan gara gooftatti waamamtee dhuftu waldoonni garaagaraa tajaajilatti gaafa namni dhufu kan nama qoruu faarfannaa kana haala kamiin argattee gara faarfannaatti immoo dhufuu dandeesse? Maatiin koo yeroo sana namanni gooftaan fudhannee ortodoksii turanii ani immoo achi keessaa bahee gooftaa kana akka gooftaan na argate egaa natu argate jechuudha. Isatu na argate jechuutu irra bareedaadha. Gooftaan kun erga na argate ka'ee xinnummaa kootii ka'ee nama tajaajilaa tokko ture. An deemee mannan sirban ture. Xinnummaa makootiin yeroon saawwatis horiitis isaan sirba. Fiigeen sirban ture. Namni Waaqayyoo tokko Lakkaa Wangeelaawiidha. Sagaleen keen bareedaa utuu amantee faarfataa faataataa jireenya bara baraa immoo argattaa gaariidhasii fayyina keetiifis jireenya bara baraa waan jedhamu jira jedhee naa masakkare yookiis naa dhugaa bahee achuma nani tole jedheen nan deemee na jajjabeessee gara amantaatti na fidee isa booddee gooftaa kana na argatee ittan fufee jechuudha karaa nama kanaati. Tole, mee faarfannaa jalqaba yeroo barreessitu faarfannaa sooloo dhaqaate faarfataa Wandimmuu namni wallaaleen jiru faarfannaa isaatiin dhaloonni baay'een gara gooftatti dhufaniiru. Namoonni gara gooftatti dhufan immoo ittiin jajjabaataniiru faarfannaa Waaqayyo sii kenneen ayyaana kanaanii. Yeroo jalqaba faarfannaa barreessitu haala kamiin barreessite? Jalqaba sagaleetu yeedalootu naa dhufa gara koo dhufa. Yeedaloo natti dhufa. Yeroo yeedaloon natti dhufu yeedaloon kun kan sirba biraan fakkaatu mini kan faarfannaa biraan fakkaatu mini hin jedha. Isa booddee jechoonnis duukanaa dhufa. Jechootatti galu. Isa booddee barreessuun jalqabaa. Yeroo faarfadhu faarfannaa bareedaa ta'ee jalqaba ofii kootii na eebbisa. Bakka faarfannaa haaraadha jedheetan. Itti gammadeen jalqaba isumaan faarfannaa haaraa ta'uu isaatti fufa. Akkasittiin na dhufa. San booda gara faarfannaa barreessutti gara soolootti dhuftee egaa faarfannaa barreessitee waldaatti tajaajiluudhaaf waldaan haala kamiin carraasii laatanii yookaan ayyaana sirraa kana fudhatanii akka ati baatee faarfattuuf yeroo sii kennan iddoo tokko tokkotti turii jechuu jira, qo'i jechuu jira, itti ilaalla jechuu jira. Akka itti guddattuuf akkamiin si tumsuu danda'an waldaan ati keessatti guddatte? Faarfannaan akka naa dhufeen waldaan egaa akkuma sanaan madarakeetti si hin baaftu. Takka si ilaalu sagantaa mandaraa kan jedhamu jira godoo. Achi faasii fuudhanii dhaqaniitu faarfadhu jedhu. Kabaroodhaan dibbeedhaan faarfattaa. Isarratti si ilaalaniitu gara waldaatti si dabarsu. Maaliif isaanis egaa sabadduatti shaakalaan miti garuu ayyaanichumadha ta'uyyuu dafaniitti si baasan. Ija jabaachuu akka dandeessuuf ijoollummaatti. Isa baruudhaaf isa hubachuufiti si ilaalu jechuudha. Bifa kanaan utuma jedhanii sagantaa mandaraa kanatti nan milkaa'ee ija jabina koo ilaalanii na dabarsanii jechuudha gara. San booda ayyaanni waan jiruuf tajaajiluun faarfachuun ayyaana sirraa kana dhalootatti yeroon si rakkisne Waaqayyo si wajjin ta'e mee faarfannaa jalqaba bara kam hojjette? Faarfannaa amma walumaa gala faarfannaa kan inni dhufee hojjedhe waggaa 12 ta'eenii tajaajila kana jalqabee turee waggaa yeroo waggaa 18 waan akkasiiti. Amma walumaa gala waggaa 22 ta'a faarfannaa ergan hojjedhe. Waggaa 22 waan albeema moo tiraakii hojjette? Albeeman hojjedhe jalqaba. Jalqaba albeeman hojjedhe VCD wajjin hojjedhe. Waggaa 22 waan akkasii ta'eera. Egaa albeema hojjechuudhaaf amma baay'ee haalonni yeroo san turan akka har'aa kanaa miti. Irra istiidiyoo irra iddoo barbaaddetti argatta. Haalonni mimmijataadha. Yeroo sana haalli ulfaataadha.
akkasumallee maallaqi irra akka ati yaaddetti harka keerra jiraachuu dhiisuu danda'a. Waldaatu ispoonsara sii ta'e moo nama dhuunfatu ispoonsara sii ta'e moo gara kaasitti hojjechuutti akkamittiin socho'uu dandeessi? Sagantaa maddoo adda addaa dedeemee faarfachuun koo kun egaa ittuma fufee dhagaamaa dhufee naa walitti manii guyyaa tokko carraa argadheetan qilxukaarraa biyya jedhamtuun konfireensii taa'aa dhaqa. Achitti namni dhuunfaan arganii Waaqayyo isaan eebbisu obboloota kanaan marreena yaadadhaa. Abdiisaa Birraatuu jedhamu, Lalisaa Birraatuu jedhamu obbolaadha. Faarfannaa kana hojjechuu qabnaadhanii hin hojjenne tammayyuu kaasitee hin hojjenne humnuma dhabeen taa'aa jennaan. Jiraamoo faarfannaan jennaan gara 100 wayii ta'a tuullaadhaan jedhee. Ammanumaanii si gargaarree hojjechuu qabnaadhanii Finfinneetti na waamanii na jajjabeessanii obboloonni kuni gara faarfannaa istiidiyootti na fidanii Bilisee Faayyoo wal barsiisanii Mulgeetaa Abbaa Manaa Bilisee kanas Waaqayyo isaa eebbisu na jajjabeessanii baay'atanii obboloota baay'ee dhagaa maqaa dha'een fixu kanaan faarfannaatti na fidanii VCDdhaan iyyuu akka bahu jedhanii VCDdhumaan albeemii tokkoffaa hamma naaf galee hamman beekuu kan jedhu sana na gargaaranii tokkoffaa koo hojjetan. Isaanitti na gargaaree Waaqayyoon gaditti. Waaw, faarfannaa sana si hojjetanii si laatanii gara gabaatti dhiyeeffatte jechuudha. Egaa faarfannaa gaafa hojjetan dura ati sagantoota garaagaraa konfiraansii iddoo adda addaa deemtaa. Gaafa faarfannaan hojjetamu immoo ittumayyuu karri banamee iddoo garaagaraatti iyyuu biizii agataatutti yookaan aga yeroo dhabdutti illee biyyoota garaagaraatti si dawwalama. Mee yeroo faarfannaa hojjetattee albeema kee kana in eebbisiiste moo haala kamiin gabaatti dhiyeessite? Sanbooda beekamtiin yookaan sadarkaa iddoo hunda sagaleen kee gahuu kana bira gaafa geessu maaltu sitti dhaga'amee ture? Baay'een gammadee ani hamma kana dhaga'aman seene gaafa hamma naaf galee hamman beekuun suni albeemiin tokkoffaate jechuudha mata duree isaa jalqabaate. Inni hojjetamee bahu iddoo baay'eetti dhaga'amuu jalqabee sabni dhaggeeffatee uummanni dhaggeeffatee akka itti eebbifame illee natti calaqqisiisee na wawwaamuutti kaanii dedeemeen tajaajiluu jalqabee natti tolee konfireensii iddoo adda addaatti na wawwaamuutti kaanii hammanumaan inni tajaajila keessa sirriitti galee baaf kibba Oromiyaa iddoo baay'ee deemee tajaajiluu jalqabe jechuudha. Baay'ee namatti tola. Mudannoon jalqaba yeroo tajaajila eegaltu waldaa kee keessatti haa ta'u sagantaa deemtee haa ta'u kan akka tasaa barumsa namaa ta'a nan yaadadha jettu mudannoon kan kolfamu jira kan baay'ee miira namaa tuqee gara miira boo'ichaatti nama geessu jira. Miiruma namaa galee waa barata namni waan boo'eef duwwaa barata waan kolfeef duwwaa barata osoo hin taane mudannoon barumsa namaa kennuu danda'a. Tajaajila kee irratti waan si mudate waan hin daganne yoo qabaatte asumaan akka ati haasoftuun barbaada. Tolee, barumsa namaa ta'a jedhee kan yaadu mudannoon illee baay'ee jira. Isaan keessaa mee tokko namaaf nan dubbadha. Jalqaba yeroo faarfannaa reefuu naa dhufuutti ka'e faarfannaa hedduu barreesseera. Saban dura bahee faarfadhu immoo hin qabuun ture. Saban dura bahee faarfadhee tajaajilu kun balballi naan banamne ture. Kaasetiis hin hojjenne yeroos waan ta'eefi. Garuu saba konfireensiitti bahee faarfachuu nan hawwan ture. Nan kadhadhe bakka saba naa kennii dura bahee kan hin faarfadhu kana booddee faarfannaa erga naa laatte jedheen kadhachuutti ka'e Waaqayyo immoo Waaqa kadhannaa namaa dhaga'uudha. Yan kadhadhee saawwan immoo tissa yeroo sana hojiin koo saawwa tissuudha. Saawwa dhayii dabaree baay'ee walitti naqeen tissa. Innaa guyyaa tokko hafuurri gooftaa gurra koo tasaasa sagalee hasaasuu wayiitiin natti dhufee waan ta'e gurra koorraa na haasa'a bakka akka hafuura gooftaa akka gooftaa ta'e nan ergasiin bare maa inni warrumtatti ilaalti kun konfireensiidha sabi kun sabumadha namootuma isaanuma kana tajaajili amma isaanuma kana tajaajili naan jedhe sa'uma sana achumaa nan dura bu'eetan gammadee dhuguma yeroo ilaalu immoo amantii keessaan guutamee waan hin jiruufani saawwa ta'uun isaanii hafee namootuma jedheen fudhadhee jabbootiin jiru haadholiin abbootiin jiru. Isaanuma ta'anii natti mul'atanii inni muuziqaa taphatus waan hundumtuu jira. Dura bu'eetan egaa ijoolleen immoo maraatuudha na seeti waan ta'eef ijoollee irraa adda baheentissuutti jalqabe waqtii sana keessa. Saawwa kana irraa adda baheentissaa dura bu'eetanii ituma hin jedhu nan faarfadha. Maqaa gooftaa Yesuusiin akkam jirtuun jedhaan saawwa kanaan. Nagaa galata Waaqayyoo hedduun koo qophaa'u faarfachuuf amantiidhumaan achumaanii yeroo nanasii jalqabu sila marguma duwwaa dheeduu badaan socho'an yeroo faarfachuutti ka'u isaan socho'utti ka'u shibshabaa ta'inna kun hin jedha eegee isaanii akkas gochuutti ka'u baay'ee itti ariifachiisu iyyuu shibshabaa irra rubakkaan jedha nan gammada amantiin koo jabaataa inuma faarfadha ituma hin faarfadhu utuma hin faarfadhu amma immoo gidduutti wal boorratanii wal boorratanii wal kukuffisu kun immoo afaan haaraadhaan guutama fakkaatan jedha Waaqayyo jennaanii
kun saba jennaan dhuguma saba ta'an saawwatu saba ta'ee uummata ta'ee akkan tajaajilu godhe. Waan tokko as keessatti na dhibee na dhiisuu idaanaaf iyyuu barumsa ta'ee na jabeesse Waaqayyo nama shaakalchiisa lafa onaa keessatti. Namoonni baay'een haala amma keessa jirtan kana ittiin gaddina gammadaa achuma taa'aa wayiif Waaqayyo yeroo isin kaa'e yeroo inni isinitti jijjiiru jira bakka sana haala sana. Ani amma erga yeroo sanaatii taa'ee waan yaadu faarfannaa kana gadan dhiisee koonfireensii banee gannatti dhiise iddoo baay'een deemaa hamma har'aatti nan tajaajila jechaadha. Boris itti fufeen tajaajila amma lafarra jirutti inuman tajaajila waltajjii carraa Waaqayyo naa kenneenii kamiyyuutu kabajaan nan tajaajila. Kanaaf gaafa sana diraamaa sana achitti na shaakalchiisaa ture. Isanirra koonfireensii deemaa ture kana saawwatti tajaajilaa ture. Shaakala sana na shaakalchiisaa ture. Yeroo isaatti Waaqayyotu barbaadee kan na godhe namoonni haala amma keessa jirtan kana Waaqayyo isinii jijjiiraa bakka keessan kanas lafas hojjettan kanas gammadaa achumatti hin gaddinaa gammaduu qabdu. Waaqayyo nama shaakalchiisa nama barsiisee erga shaakalchiisee immoo kan biraatti nama baasaatii jabaadhaan isiniin jedhaa isin ergaadha waan ani yaadu. Kuni tokkoffaa muudannoon kun baay'ee dinqiidha. Namoonni baay'een akkuma Waaqayyo isaan gargaaretti waan garaagaraatti tajaajilanii shaakaluun dirqamadha. Sababbiin isaa Waaqayyo nuuni akka isa tajaajiluuf amantii akka qabnu laala. Yeroo sanatti keessa kee waan jiruuf ija kee irraa saba malee saawwiin mul'atu Waaqayyotu godhe. Har'a immoo amma saawwa biratti nama argite san caala Waaqayyo namoota si agarsiiseera. Dachaasaa si agarsiiseera. Kanaaf Waaqayyo amanamaadha. Mee gedduudhaan faarfannaa dhaloonni baay'een beekan kan ittiin si beekan keessaa gedduudhaan nu faarfattaa dhumarree faarfannaa tokko nu dabaltaa amma faarfannaa tokko gabaabsitee yookaan faarfannaa itti dhaloonni si beekaniin akka Waaqayyoon galateeffattuuf yeroo si laadha. Eshi dhaloonni baay'een kan beekan kana keessaa tokko maal dubbatu maal jedhure abbummaa kee kana nun nuffinee nun balfinee si maal goonaa. Utuu baay'een quba nyaatu nuuf taateen gaachanaa. Miilla keenya garaarra dhaabdee ol nu fiddee godaa. Gargaaraan akka kee hin jiru galanni kee guddaa. Miilla keenya garaarra dhaabdee ol nu fiddee godaa. Gargaaraan akka kee hin jiru galanni kee guddaa. Galanni kee guddaa. Galanni kee guddaadha Yesuus. Galanni kee guddaa. Uffata kee uffannee. Soorata kee sooranne gooftaa koo karaa kee babbareennee miidhagne kiyyichi nuuf qophaa'ee nu qabuu hin dandeenye si'i jabaan nu wajjin jira moo'ichaan as geenye akkaataa geggeessu keetu nu raajeffachiise waan darbina jenne yaanne harki kee nu dabarse akkaataa geggeessu keetu nu raajeffachiise. Waan darbina jennee yaanne harki kee nu dabarse galanni kee guddaadha kan jedhu. Ameen. Egaa Waaqayyo si haa eebbisu faarfata wandimuu nama baay'ee jaalladhuuf kabajuu ayyaanni isaa dachaa siif haa baay'atu jechuu barbaada. Gaafii keenyatti yoo deebinu faarfata wandeen haala gaa'ilaan sadarkaa gaa'ilaa maalirra jira? Baay'ee gaariidha. Gaaffii gaariidha. Gaa'ila yeroo baay'ee an gaa'ila qabadhee taa'uu jalqabumaa ka'ee namni akka koo hawwu hin jiru. Dhugaa dubbachuuf keessa garaa namaa Waaqatu beeka. Nan barbaada. Gaa'ila qabadhee kabajamee gaa'iluma qabadhee dhimma gaa'ila kootii sirreeffachuu nan yaala. Garuu yeroon an yaadate ta'uu didee yeroo Waaqayyootti akka ta'u ta'eera. Hamma har'aatti naan mijanne. Naan mijanne haalli gaa'ilaa. Garuu amma naa mijachaa jira waggaa 4 asitti namani Waaqayyo naa kennee duukaa haasa'aa jiruun qaba. Yoo gooftaan jedhee fuudhuudhaa fi murteessinee haasa'ee gara fuulduraatti ji'a 2-3 kan hin guunne booddee akkan gaa'ilatti galuu murteeffadhee kadhachaa jira irratti xumureera jechuudha. Egaa baay'ee namatti tola. Ati aga isaatii kanatti Waaqayyoon tajaajilaa addunyaa gaa'ilaatti otoo hin galiin dargaggummaa kee mana Waaqayyoo keessatti dabarsitee ammas ati ganaa dargaggeessadha. Amma immoo gaa'ilas eegalaa gara gaa'ilaattis galaa Waaqayyoonis tajaajilaa manni korree akka Waaqayyoon tajaajilutti mana Waaqayyoon tajaajilu ijaaruufan jiradha kanatti jettee. Egaa nus kadhannaa guyyaa cidha keetii akka nun dhoksine sunnee gammannaa baay'ee namatti tola. Kun waan qophoofnee eeggannudha jechuun jaalladha. Mee faarfannaan siif maali?
faarfannaan anaa fi daandii ittiin fayyina kee galateeffattuudha. Maaliif anaa fi daandii ittiin fayyina kootiif Waaqayyoon galateeffadhu jechuun koo waan anama fayyeera ilma Waaqayyoo Kiristoos Yesuusiin argachuu kootiin innis na argachuu isaatiin an fayyeera. Fayyina koo kanaaf immoo karaan ittiin galata dhiyeessu, karaan ittiin isa eebbisu faarfannaadha. Kanaaf daandii ittiin galateeffachuu dandeessuudha. Daandiin ittiin aarsaa ittiin galasaatti ol aarsee isa waliin haasa'uudha faarfannaanii. Baay'ee namatti tola. Egaa amma faarfataa Wandeen haala akkamii keessa jira? Tajaajilaan jireenyan faarfannaa yeroo dhiyootti gadhiisteettamoo maaliif gad hin dhiisne? Haalota si rakkisantu jiramoo haala akkamii keessa jirta? Kan jedhu ofuma keetii balleessitee waan keessa jirtuu fi wantoota si rakkisanis qaban irra yoo jiraate akka ati dubbattuuf carraa si laadha. Tolee, Waaqayyoo si haa eebbisu. Yeroo baay'ee tajaajila kana keessatti hin lolamtaa, rakkinni hin jira. Egaa biyya lafaa irratti rakkina qabdu garuu ammoo eeraa jabaadhaa jedhe Gooftaan. Ammoo eeraa jabaadhaa jedhe. Wanti mo'amaan kun erga akkas nu godhe ituu mo'amne ta'e immoo attam nu godha turee laatan jedha na dhiba. Mo'amaadhaaf waan mo'amaan kun erga akkan nu godhe ituu mo'amne ta'e immoo maal nu godha laata? Waan kukkutee cicciree nu gatu faanatti fakkaata kana caalma wanti mo'amaan kun erga akkatti mo'amaadhaam. Mo'amaan amma kana erga humna qabaatee osoo mo'amne ta'e garuu mul'anni daakuu nu gochuu danda'a. Baay'ee cima. Baay'een dhugaa dubbachuuf safuun qaba Waaqayyooti. Egaa garuu Waaqayyo tasa nama yaadaan qabe hin gatu nu gatus hinuma nu gargaara nu jiraachisa. Ansilas kana nana mana Waaqayyoon nana mana amma humna kooti. Yeroo baay'ee amma biyyi haalli keessa jirru kun addunyaan keessa jirru kun dhaloonni keessa jirru kun dhaloota anatu si beeka anas si beeka waa'ee kee ati hin beektu si caalmaa kan beeku waa'ee kee anadha yeroo jedhamu keessa jirra. Yeroo akkasii keessa haa ta'u Gooftaaf galatu rakkinaan wal qabatee haalichi ulfaataadha. Waaqayyo immoo nuuf jiraachisee har'aan nu ga'eera. Sanas kanas hin jiraannas ganaatti fufnee jireenya bara baraas qabna. Shakkiin tokko hin jiru. Asirratti waan nan haasa'uu barbaadu Waaqayyo gara keenya goree nu gargaaree faarfachaa jira, tajaajilaa jira. Hamma humna koo lafan ga'uu danda'u waltajjiin argadhe xiqqoos haa ta'u ji'attis tokko yoon ba'es waggaatti tokko yoon ba'es tajaajilaa man jira. Sagantaa mandaraas haa ta'u bal'aas haa ta'u hunuman tajaajilas itti fufasi. Kabajee madarakii naa kennamu dhaqee nan tajaajila. Waaqayyoo koo hamma humna kootii nan galateeffadhaa, nan waaqeffadhaa, nan sodaadhaa, araara nan kadhadhaa. Isaa wajjin nan jira jechuudha. Deemsi koo isaa wajjin bara baraan itti fufaa. Yeroo ta'e tokko ga'ee waan dhaabbatu miti kun yaadamu itti fufaan jiras ani nan obbeeku kana. Waaw, namatti tola. Baay'ee namatti tola. Waldaa kam iddoo kam jirta namoonni si barbaadan illee karatti si argachuu danda'an akka argatanii fi amma jireenyaan waldaa keessa jirtu naannoo jirtu otoo dubbatte gaariidha. Waaqayyo si haa eebbisu. Waldaa paastera Qina'oonii tajaajilan paasterii waldaa keenyaati isaanii. Waldaa Yesuus jireenya nagaa. Waldaa jireenya nagaa jira Gujee jechuudha kellaadha. Waldaa jireenya nagaa keessaan taa'ee waaqeffadhaa. Yeroo tokko waldaa dhabeen beeku namoonni nama dhibu waldaa miseensatti taa'an qaban ijoolleen keenya minaamin jedhu hin beeku garuu eeguuf akka jedhanii an garuu waldaa miseensatti ta'eeru dhabeen beeku amma irraatti numan qaba. Waaqayyo na gargaaree miseensa qabaachuun gaariidhas. Waldaa jireenya nagaa kana keessan jiraadheen achi taa'ee waaqeffadhaa. Na hubatu yeroo sagantaa deemus na iyyamaanii sirna siraataaniin jiraadha isaan wajjiniini amma humni koo danda'ee deemee ba'ees waldacha keessatti tajaajila nan kennaa akka kana jechuudha. Waldaa Kiristoos jireenya nagaa waldaa paaster Qina'oo tajaajilan kellaa naannoo eegduu laalaa kan tajaajilaa jirtu. Egaa asumaan namoonni faarfataa Wandee dubbisuu barbaadan akkasiin tajaajiluuf akkasuma ergaa isa keessa jiru jaallattanii karaa kamiin isa bukkee dhaabachuu namoonni barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa isaa armaan gadi irra isinii kaa'amuun dubbisuu dandeessu. Isin jechuun jaalladha. Egaa ergaadhuma faarfataa Wandee kanan si gaafadhu. Ergaa akkamii dhaloota kanaaf qabda? Bara kana ilaalchisee dhaloota kana ilaalchisee waldaa kiristaanaa ilaalchisee tajaajiltoota waldaa kiristaanaa keessa jiraniif illee ergaa akkamii qabda ergaadhuma? Ergaan ani qabu dhugaa dubbachuu fi ergaan koo
Waaqayyoo inni nuyi amanne kun, inni nu tajaajillu kun tasuma nama hin gatu, nama gatees hin beeku. Ija keessan isarra keeyadhaa, hamma isinii danda'ame kadhadhaa, hamma isinii danda'ame isaaf jiraadhaa. Isa duwwaa ilaalaa deemaa, inni isin hin buusu, isin hin gatu, abdiin keessan isa duwwaarra haa ta'u jedheetan dhaamsa dabarsaa. Ani bara nama jiraadhe xinnoo ana keessatti bu'aa bahii jireenyaa baay'ee argeera. Garuu hundan dubbadhu. Maaliif galata isaa dubbachuutu irra caalmaa naaf natti tola. Akka kootti isa kaanii inni hin beekan nuun argamu maa rakkoon hin jiru. Inni arginaanii gahaadha. Amma isinii danda'ametti waa'ee galata isaa jajuusaa isa duwwaa eebbisuu irratti hundeeffadhaa. Amma humna keessanii immoo isa sodaadhaa jiraadhaa. Kanan jedha. Maaliif waa'ee keessan inni isa sin beektan caalmaayyuu inni waa'ee keessan beeka waan ta'eef. Anan kanan ofirratti arge. Baay'ee namatti tola. Waaqayyo si haa kabaju. Guyyaa har'aa kana waamicha keenya dhageessee istiidiyoo Oolii Miidiyaatti argamtee sagantaa akkasiin waliin dabarsuu keef maqaa Oolii Miidiyaatiin guddaa si galateeffanna. Anis guddaan isin galateeffadha. Eebbifamii nagaan isiniif haa ta'u. Akkuma nu waliin turtan obboleessa keenya nama baay'ee jaallannuuf kabajnu faarfannaa dinqiidhaan nu eebbisaa kan ture mana Waaqayyoo keessatti hojii gurguddaa hojjechaa kan ture faarfataa Wandimuu wajjin kan ani argameeti jiru. Maarree faarfataa Wandimuun tajaajilaa kan jiru waldaa Kiristoos jireenya nagaa keellaa eegduu laalaa keessa kan jiru tajaajilaaf yeroo kamiyyuu waldaa kam iddoo kam deemee baadiyyaa magaalaa utuu hin jedhin qilleessa kam utuu hin laalin nama Waaqayyoon tajaajilaa ture tajaajilaa jiru. Waldoonni kiristaanaa iddoo kamitti affeerrattanii namni kun ergaa Waaqayyo isa keessa godhe akkasanii yeroof dubbisuu dandeessu. Akkasuma nama kana jajjabeessaa bukkee dhaabadhaa nama jabaadha. Ergaa guddaa keessa jira, albuuda keessa jira isiniin jechuun jaalladhaa. Kan dhumaa faarfannaa tokko faarfatee sagantaa keenya xumurraa namoota barbaadan komentii irratti naa barreessaa. Sagantaa keenya guyyaarraa waan nu waliin turtaniif Waaqayyo isin haa eebbisu. YouTube Oolii Miidiyaa Official jedhu seentanii subscribe gootanii maatii mana Oolii Miidiyaa ta'uu akka hin daganne. Hojii Waaqayyoon wajjin hojjechuudhaaf namoonni fedhii qabdan laayik godhaa, sheer godhaa, koppii linkii godhaa. Waaqayyoon nu kadhadhaa. Galatoomaa. Obboleessa keenya irraa faarfannaa dhageenyee xumurra. Tolee Waaqayyo isin haa eebbisu. Faarfannaa maa duraanii uummanni isin beektan keessaanii isinii faarfadhaa. Waaqayyo hamma ilma isaa dabarsee biyya lafaaf kennutti nu jaallate. Inni kun ilma koo michuu jaalallee karaa isaatiin natti tola jedhee dubbate. Utuu waan barbaade gochuu danda'u callisee gad jedhee. Yesus gidirfame fannoottis ol ba'ee naaf jedhee siif jedhee nuuf jedhee. Kun yaadannoo bara baraatiin keessa kooti. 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 Ormoota turre gatamoo warra seenaa hin qabne. Kiristoosidha kan mirgaa jiraachuu keenya falme. Ormoota turre gatamoo warra seenaa hin qabne. Kiristoosidha kan mirgaa jiraachuu keenya falme. Maal naaf hin taane ree guddisee anaan kan na dhibu. Fannoo gubbaatti mul'isee jaalala naaf qabu. Kun yaadannoo bara baraatiin keessa kooti. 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 Maadaa'uu isaatiin fayyinee mataan keenya ol jedhee. Nu qaqqajeelchee jireenya hamaraa'ee fuudhee. Maadaa'uu isaatiin fayyinee mataan keenya ol jedhee.
Nuqa qajeelche jireenya maraa'ee fuudhee baraarameera si'achi hin hafee duutni koo mirga badeeme raawwatee hojii fayyina koo kun yaadannoo bara baraatiin keessa kootee kun yaadannoo bara baraatiin keessa kootee kun yaadannoo bara baraatiin keessa kootee kun yaadannoo bara baraatiin keessa kootee. Ameen. Isa Qaraaniyoo isa Golgootaa hin irraanfadhu waabii koo darbitee jirma jidhaa baattee ani hin dagadhu isa Qaraaniyoo isa Golgootaa hin irraanfadhu waabii koo darbitee jirma jidhaa baattee ani hin dagadhu har'a borii natti yaadatama gocha keetiif garaan koo raafama jecha ittiin siibsuun wallaalee fayyisaa koo kan kennarra jaalee har'a borii natti yaadatama gocha keetiif garaan koo raafama jecha ittiin siibsuun wallaalee fayyisaa koo kan kennarra jaalee.